بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وآله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما وارزقني فهما. إن شاء الله كن برتك كتاب تجويد المصور ترتيب فاتين وصم ديمنو وهي قبيلات كان برنو صفة مخرجها في وني هندنو مال القرآن وني الراجارمو قبيل راي جارم جتشو قبيل مديب دمي سقل كان الراي قرآن جوزين صدم من بإساتو جتشو. أنا كسي أنا قبيلين ربي فاكوني بكلمة تباتي جنة كاليسا حروف منطوقات دمي سجل مكتوبات دمي سديت أكثر حروف هجائيات دمي سجلن كنا نصر بلسي سجلمت أكاد الفسيتين تقابل نفكا إن ترتيب سيجت. قبين كنا مسي يوكا سكون يوكا حركة قبات قبين كن ألفني سكون مدنتاتو وجن قبيلين يوكا حركة ضمّا كسرة ضمّا فتحة تأودن دعا سنرى قبين حرف شدين مو قبيل ولا مرة ولتي جارمني جدا. حروف منطوقة تدبني تري الحروف الأبجدية المكتوبة جدا حروف أبجدية كان بريفم توتاتي كان بريفم توتاتي ترتيبها عند المشارقة ترتيبني أبجدية كني ورا مشرق برتي أمة غربها جراتو كيست ورا غربها كني أمة biyya Basraa, Kuufaa, Shaam, Ciraaq jara kana jechuudha. Magaariba kan jedhu jira. Warra dhihaa gara kawa Morookoo waan akkasii jara akkasiiti. Tartiibuhaa Morookoo ka jennu kun Jazaa'ir ka jedhanu kan Jazaa'ir min aljazaa'ir ka jedhanu sana ترتيبها عند المشارقة ترتيبني إسي عند المشارقة ورا غربها برت أيوة لالتني كتابة كلام warri gara bahaa kunii fi warri gara mashriqii kunis biyyaan qura'aanni kuni wal dhabaa. Amma kaabaa jalatti Afirkaa kanarraa warreen dhufanu gara fagoo maalii akkasuma warra dhihaa kun keessattiyyuu fakkeenyaaf Maghrib ka jennu kun Jazaa'ir ka jennu kun Afrikaanota Morookoo maalii waan jedhanu fagoo jira. Quraana yeroo dhufan quraana qabataniituma dhufan. Barruun quraana keenyaaf kan isaanii kun bicuusii khattiin barreeffamni isaa wal dhaba. Numan arge irratti akkasitti irraa qaraan jechuudha. Kanaaf barruu irratti wal dhabuu danda'a. Laakiin quraana irratti miti barruu tartiibuhaa عند المشارقة tartiibni qubeedha huruufa abjadiyyaadha warra mashriqin biratti abjad hawwaz حطي كلم سعفص قرشت ثخذ دذغ akka kanatti jira. Biyya keenya illee xuruufni qaacidaan Bagdaadiyyaa dur jiru haala kanaan jira. Qaacidaa Bagdaadiyyaa warri dur biyyatti qaraatan yoo yaadattan gaafa gadi fixanee ka'anee tammat eega jedhanii booda osoo faatihaan seeniin qubee kana jira. أبجد هوز حطي كلم سعفس قرشة سخذ دذغ جد جتشا كانت قبي هند ساول اتقابت جتشو قبي عربي فا وعند المغاربة ورا مغرب برتمو أبجد هوز حطي كلم سعفض قرست سخذ
دغش حال كسيت جج. وعلى ترتيب المغاربة ترتيب أكور مغربي الرتي ديمي الرتي مشى ديمي الشاطبي إمام الشاطبي في حرز الأماني حرز الأماني كتاب جل كيست وتبعه ابن الجزري ابن الجزري مو إسفان ديمي في الطيبة طيبة النشر كتاب قراءة قرقدة إسا كيست جج. akkasitti kitaaba kana barreessanii jechuudha. Akkasi haala akkasiiti jechuudha. Amma kana jennee bira dabarfama. Mata dureen nuti itti seennu deemnu أعضاء النطق وكيفية الأصوات والحروف ما تدرس الرتقبات قبا أما جا مخرج سينودي كوبي إيجا برني بودا كوبي نمنا جرا إيجا بري بودا ترتيب إيجا كوبي برامي مالتو تيانا مخرجني كوبين سن إصاباتي akkamitti baatii isa jedhu ammas sifaata qabaachuu danda'a sifaatatti dhufa jechuudha. Jazaahullahu khayran sheekni akka bareedaatti nuuf kaa'e jechuudha. Acdaa'uun nutqi humna dubbiidha yeroo dubbannu kana humna irraa baha dubbiin humna irraa baha jechuudha humna qaba. وكيفية حدوث الأصوات sagaleen nuti dubbachuu jirru kuni akkamitti uumamti wal xuruuf qubeenis akkamitti uumamaatti isa jedhu aywa namni tokko yeroo dubbannu amma masalan qur'aanni jecha rabbii ol ta'eeti makhluuqas miti jecha rabbii ol ta'eeti qur'aanni yeroo dubbatamu harfiis qaba sagaleedhaanis harfiidhaanis dhufaadha kanaafuu sagaletti humni keenya humna dubbii nuti dubbannu kun fakkeenyaaf laagaa keenyaa qabee hanga funyaanii yedduu kanaa baha qura'aanni guutuun qubeen guutuun jechuudha. Kanaafuu humni dubbii nuti irraa bahuu jirru sagaleen irraa uumamuu jiru sun maal fakkaata isa jedhu. Sagaleen akkamitti uumamti qubeen akkamitti uumamti isa jedhu gabateedhaan suuraadhaan nuuf kaa'ee jechuudha sheekni. mata duree kana jalatti mata dureen nuti baratuu deemnu waa afurtu jira. Al-makhaariju ra'iisiyya iddoo bahinsa qubee mataa waannaa yookaan hundee yookaan matootii bakka makhrajni irraa bahu hangafa bakka qubeen irraa bahu jechuudha. Aywa hundee jedhan yookaan hundeen bakki irraa qubeen bahu hundee fidamee qaba jechuudha. للحروف العربية قبي عربيات suuraalee li'aacdaa innutqi humna dubbiitiif bakka dubbiin irraa ka'uu jirtu kana eessarraa dubbiin ka'uu jirtu isa jedhu suuraadhaan kayfiyatu xuduusi aswaat akkaataa uumama sagalee fi xabiicati xabiica ilma namaa keessatti tacriifu lxarfi qubee beekuu وكيفية حدوث الحروف أكاتا دفنس قبي أرقم قبي في جهاز النطق هم ندبي الإنساني المناما كيستي ما تدري جدو إلالو ديم نجد أما جل كبرة كلالو المخارج الرئيسية جد الدو بهنس قبي كان متوتي تأجج للحروف العربية قبيلي عربياتي iddoo bahinsa mataa waannaa ta'e jechuudha. Olbuuti kitaaba yookaan makhraja caammaa isa jennee beekamu san isa san aywa kitaaba olbuuti abbaan irraa qabdu na hordofaatta miti. مخرج رئيسية للحروف العربية قبي عربياتيف كجرو مخرج أفر تقفان الجوف جوفي جتون خلاء الحلق والفم
qaawwa laagaatii fi afaanii jechuun keessoodhuma banaa laagaa keenyaatii fi afaanii keenya kanatu hawaa'a jedhama. Walumaa galatti jechu qaawwa isa jennu sun walitti maal jedhama? Jawfii jedhama. Kanaaf makhrajni muhaqqaqii fi muqaddaritti adda baasnee ilaala. Makhraja muqaddar ka jennu kun kan tilmaamaan qubeen achirraa baate jennee xuruufni jawfii sadeen alifa sukuun waaw sukuunaaf yaa'iin sukuunni jawfiirraa baate jenna. Makhraja muqaddari jenne tilmaamaan baha malee kan bakka kanaa bahaa itti hin akeekamne. Makhrajni muhaqqaq ka jennu immoo kan saneen kan jara kanarraa hafe. Lammaffaan alhalqu halqiidha. Halqi jechuun laagaa yookaan hoo kokkee keenya isa jennu san isa sana qubee meeqa makhraja meeqa ganaa laaluu deemna jechuudha. Fakkeenyaaf makhraja sadii qubee jaha achirraa ba'a. Alfamu afaanii afaan kana keessatti gaafa jennu alhanaqul a'laa a'ama olii اللسان الربع الأسنان الكين لمان الشفتان هدي لمان فمي جتون أفان كيسا كانت تجر سادي أفرفان الخيشوم وروكين ونيان جتون إذا كان مخرجني قبير كان وانا مخرج عما مخرج وليقلا كجن سني جرى كان أفرني جد أيوة. المخارج الرئيسية للحروف العربية مخرج رئيسية قبي عربيات اسم محمد جنسنا مالين أنو أغرسي سوديما بفصورات أنو أغرسي سوديما كان جنة آمنا تقف الرتي تيجي إلى لا الخيشوم جن خيشوم جتون ونيان كينيا يرو القلتينو bootaa bal'aa wahii qaba bakka xiyyitti agarsiisee jiru sun osoo qalamiidhaan fa'aa agarsiistee yaa waatolee an silaa qalamiidhaan agarsiisuu danda'a shabakaa kooti gaawannaa godha. Alkhayshuum jedha. Khayshuum suni diimaan jiru suni khayshuuma jedhama. Walumaa galatti jennee egaa funyaan keessaa baatu funyaan keessa naqi funyaan keessaa baatu jennu kunoo makhraja kana hunda qaba jechuudha. Gariin namaa baasuu hin danda'u achi keessa. Maaliif jennaan dirree kana hunda argatee lamu achi keessa taphataara jechuudha. Ya'maluun jedha lamu. Gariin immoo achi keessa galchi jechuutu dirreedhuma guddaa kana galchuu dadhabe jechuudha. Baay'ee ta'u. Katti aanu alhanaqul a'laa a'ama keenya olii xiyya lammaffaa a'ama gama olii jechuudha. A'ama gama olii jechuun hanga bifa bicaa keelloo jedhan keelloo bifa keellootiin itti akeekame suni a'ama keenya gama olii jechuudha. Maaliif a'amni keenya gama olii ilkaan irraa gama olii suni kana fakkaataa jechuudha. Egalee cooma gama olii kan foon keenya gama olii jechuudha. Yookaan gombisa afaan keenya gama olii. Hanaqul a'laa jechuun a'ama keenya gama olii yookaan gombisa afaan keenyaa isa olii jedhama. Kanattis beekuu dandeessu. Eeshi achirraa yoo gadi buune sararuma kanaanii aljawfu alhalqu jedha. Takkaan achi dabarfan. Aljawfu alhalqu jedha. Aljawfu ka jennu suni tokkoffaa irratti. Jawfii ka jennu suni kunoo xiyyi lamatu walirraa gargar bahe. Xiyya lama jechuudha. Tokkoffaan jawf xiyyinni kallattiidhaan jiru gama gadii kuni keessa laagaa keenyaati. Keessa halqii keenya. Halqi ka jennu kunoo isa kana jechuudha. Inni galee keessa laagaa keenyaati. Tokko. Xiyyinni immoo keessoodhaan ol bahe sunoo keessa afaaniiti. Inni bifa magariisaan ol bahe sun. Xiyyinni bifa magariisatti keessatti ol bahe suni maal inni kan keessa afaaniiti. Inni dhumaa immoo gara gadii jiru kuni alhalqu laagaadha. Laagaan keenya sana jechuudha. Laagaa keenya bifa cuquliisaatiin ka jiru kun cuquliisa moo maal jedhaniini
bifti suniin kan jiru sun laagaa keenya hammi bifa cuquliisaa sana qabu kuni laagaadha walumaa gala. Bifa cuquliisaa kanaa gadi hin dabarfatu qubummaan fedhe qomarraa fakkeenyaaf kana yeroo baasu jedhu yeroo tokko tokko akka namni baasu namni ittiin baasuuf fakkeenya gochuudhaaf qomarraa baasi jedhama malee qubeen qomarraa bahu tokko hin jiru. Yookaan fagoo laagaa qariiban ila sadri ka jedhu jiru gidee garii tajwiidatti yeroo fayyadaman gara qomaatti gad dhihaate akkas. Amma gamana haa deebinu. Gamana yeroo deebine ashafataan gama olitti hidhii lamaan. Xiyyaan itti akeekee jira hidhii lamaan jechuudha. Hidhii lamaan. Aywa xiyyaan itti akeekee jira hidhii lamaan. Xiyya gama deemu. Aywa. Kan itti aanu immoo al-asnaan ilkaan keenya oliitii fi gadiiti. Inni dhumaa immoo xiyyinni dabaan suni dheeraan dabee jiru suni al-lisaan arraba jechuudha. Arraba keenya. Inni guddaan diimaan guddaan gama gadiitiin itti xiyyeeffatamee jiru sun maa inni arrabaa. Qubeen hundi isaatu خيشومة كجن عنك الأعلى الشفتان الأسنان الربع جوفي حلقي كجن كنو بكسا أكنت هبداها لكنا أجدا هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.